Gorsatti lixxu. Kana sirbi beelaan oolu. La. Aduu kolfite fuuli siif rabbi laal. Obsa. Akkam gorsa isaa dhagaa? Gorsa dhaggeeffachaa oolte mini? Barattee taate kutaa meeqa baratte? Baradheera garuu fixne malee baradheera. Torbaan ga'ee tana keessatti jedhama. Ilkaan kee. Filiin sodaatiin ilkaan kee harca'u. Anis tola digirii barbaada. Digirii tokkoof isaa oliyyuu barbaada. Addanatti dhimma sammuutu hojjetama. Nama gorsuun cal jedhanii akka akkasitti nama gorsu. Guddaadhaan amma xiqqaa. Hattuudhaan amma sobduu. Beekaadhaan amma wallaala. Nama hin gorsine qabu. Hiriyummaa meeqan karaatti deebisee qajeelche. Bultii meeqan fayyise seetan. Dhiisa. Allistee mo'aasa wajjin leenaati. Egaa innistu egaa waan hin argaa jiru isin argitaniitu ta'een beeku yakkamaa mootummaan iyyuu aannan dadhabee. Humna koo ol ta'e egaa akka barbaade ta'uu mootummaan gadhiise uummata keessa deemee yakka kana hundumaa nama raawwachaa ture. Yaa rabbi yoo jirta kootu koona fudhu yookiin namtitti galagalaa maali kun nama haali dhagaa gurraachi. Obboleesso. Maali nama maa beekumsa akkanatti xoomte. Obboleesso. Ati ana yakamaata. Yakamaa jettani? Kabbe. Isa tokko hin jedha yakka meeqa raawwadde hin jenne. Ani akka raawwadee Kabbe. nani nama hin jedhe. Kabbitoo. Maal taatee hidhamteen ammoo yakkamaa dheettee natti laxafuudha kan dursu. Kabbitoo. Mana hidhaa galeera taanaan badhaafamuu dhaqeera yakkamaa miti. Kabbitoo. Dhiifama mootummaa. Obsa. Attam godhattaan. Gamtaa. Yoo yakkamaa ta'e yakka isaa fixee mana hidhaati seeraan geggeeffamee ba'ee jiraachuun mirga qaba namni. Yeroo hundumaa yakkamaa miti namni kaleessa yakkamaan arras yakkamaa miti. Mee arraba kee kana mee keessatti achi deebisne. Akkasa kan qabu jaran. Akkasa kan qabu jaran maaliif akka inni booda wanti taasisu mootummaa. Haa ta'u. Laali garuu. An barumsa kiyyaama aga torbaatu uffatteeti. Meeqa baratteeti? Gawaayee barumsaa osoo taanaan illee nuti digirii xumurree hojiin keenya maal akka ta'e immoo deemtanii dhaabbattoota gurguddaa biyya keessaas ta'e biyya alaa NGO dhaabbata mootummaa garaagaraa gaafachuu dandeessu. Dhaabbata gamtaa Afrikaa gaafachuu dandeessu. Dhaabbattoota dhuunfaa mataa koo Yuunivarsiitii cirtee? maal jechuudha barumsa moo? Rabbi dhibee? Rabbi maal jechuudha? Kabbeedhaa dhibee? Barumsa qofa miti barumsa koo dhaabbata meeqa akka hoogganne. Maal jechuudha maal barumsa sadarkaa.
barannes hin jibbamu hundi isaa yoo rakkoon qabu iddoo isaatti hundumtuu gahaadha. Mee kanaaf amma tasgabbaati hin ilaallaa waan jiru. Abbooti keenya utuun baratiin utuun maal hin jedhin sirna gadaa warri akka saayintistoonni qoratanii itti ulfaachaa jiru iyyuu utuun baratiin sammuudhaan dhalootatti dabarsaa kan fide duudhaa faayidaa jajjabaa kan fidan abboonni keenya iyyuu utuun baratin. Kanaaf agasmaras ofirraa sun of urgufuun kun badaa miti. Tarii namni kun nama cimaa nama waan baay'ee nu gargaaru ta'uu danda'a. Ogummaa hawaasa kana keessaa horateen bu'aa buusuu danda'a hawaasa kana keessatti. Kanaaf ilaa kan bitoo haalli kee al tokko ni rakkisa. Miirri jira akka urgufamuu si godha. Ilaagaa isheen kun yeroo itti rakkoo fiddummoo jirti. Yoo haalli isaa ta'ee kan itti fufnu ta'e ishee kana sirreessaan deema. La sirreeffama rakkoon qabu. La guddaa gorsi. Galatoomi waan dhuftee fi amma deemuu dandeessa. Nani raafa. Akka yaadatti yaada nama. Tokkoffaan ati nama guddaadha. Nama tasgabbaa'ee nama akkanaa sanuu karaa mirgaa si bira taa'e ofirraa hiiski. Rabbi dhuguma jedha kinoo. Kan biraan boo akkamii masgabaadha jettanii birrii 5,000 dirasi namarraa fuudhu. Galmeedhaaf jechuudha. Galmeedha. 5,000 dirasi kaffalamti. Adeemani. Sii bilbila. Kabiyyee. Yaada kenna. Bilbila. Haata baran dhaabbatinaa baay'ee ishee. Eenyu kan galmeedhaaf birrii 5,000 sirkaa fuudhu? Kinoo yeroo ta'u. Isaantu sirkaa fuudhee? Gatii galmee jettanii harkaa fuudhee 5,000. Ani walii san beeku saturkaa fuudhii. Maali? Siruma mari'attaniituma kaffalinaan jettanii. Al tokko mee? Obsa. Gatii galmee jettanii dhuguma birrii amma kan harkaa fuutaniittu? What a generation. Obboleessoo gatii galmee jedhamee sirkaa fuudhame siin deebisaa? Soma ture. Rakkoon qabu isa hin mari'annaati. Galatoome. Kanaaf egaa duratti walumaa haasa'etti harki keessan walitti olee hambaruu si dafqaa ture. Naan gallee wali booduu magaalaa fedhee. Sii deebi'a? Na eegate. Maqaa koo balleessitanii mana kana keessatti. Abbo Tiraaktar. Isa dhugaa isatti fuudhana miti. Obsa. Maal godhi jetteeti kan gatii galmee jettee birrii amma kana harkaa fuutu? Eessa keessa immoo harkaa fuutee? Maaleessumoo kaleessa carqii xaaqaan bita jennaan 3,000 hin kenne. Attee fiddeemo. Atis keessaa qabdaa? Maatiidhaan walii galtaniiti kaa dhimmi malaammaltummaa. Dhugaan isinitti hima. Maaloo dhabeettu isin? Biyya akkamitti gurguran? Anamma isin qarshii 5,000 waan akkasii dhageenya. Isinitti himu biyya kana keessa amanamummaadhaan namni amanee isinitti laatee isin garuu biyya gurgurtan. Ani naannoo biyya kana keessa jiran naannoo 7 naannoo 10 gurgurtan isin ormaa wajjin walii galtanii nama biyya kana irratti daba yaadu wajjin walii galtanii albuuda biyya kanaa saamtaniitu albuuda tokko nambisni namni ofiisaa saamani biyyi kan keessa mina akkamitti biyya keessa saama. Dhugaan isiniin jedha. Gamtuu? Kan albuudaa yoo hafu. Akkamitti isin baajata naannoo 7 wal duukaa al tokkotti saamtu. Ani gamtaa Afrikaa bira darbee amma addunyaatti hin deeman. Dhimma yakka malaammaltummaa irratti hamma hundeen buqqisutti akkan irratti qabsaa'u immoo beektu. Tokkoon kee seera jalaa akka Gamtaa. Malaamaltu. Gamta. Yakkamtoota nawwaamin. Nawwaamin yakkamaan namni tokkollee maqaa koon dhayina arraa isinii wajjin wal beekuu kootti hin qaaniyaan. Mee ati immoo bariisu maal hojii ol deebitu? Ala ta'anii eegisni eegaa jira hin turtanii nama beemoo